Jirtu? Qeerroo jirtu? Saba Walisoo jirtu? Sadan Sooddoo jirtu? Sadan Sooddoo jirtu? Malkaan itti hin ce'in, ilmi kee miidhama Minilik irraa, Goobana irraa, Gaallaa Abyachuu, Maccaa Tuulamaa irraa hidhamnee baanamee Waaqni galata argatu. Haa argatu. Mararaan mee mararaa ta'ee, ija ta'ee, akkum kanatti Waaqni baga nagaadhaan baase. Baga kunoo alamii kana argite. Argite. Ammas Waaqni baranaa, Waaqni har'aa, Waaqni guutuun har'aa ilma kee, intala kee barcuma kanatti haa dabarsu. Haa dabarsu. Ati immoo akka dammaa, akka dhadhaa walitti mi'aayi, wal guddisi, wal eebbisi. Kunoo Taaddasaa Birruu, Gandi Mulugeetaa Mokonnin Wasanuu akkatti dhume. Atoo Furgaasanii fi Boggaalanuu biyya kanaa hidhame, nuu wanci gadaa mittan hidhame, mee kan kana qaqqabne Waaqni Walisoo galata argatu. Midiriin Itoophiyaa galata argatu. Iddoo immoo nu tambifne immoo Waaqni itti haa dabalu. Jenne eebbifneen si'ataa murtiichi aanaa wanti hin baasu. Nama kalcha. Ija isaan haasa'an, ija Dooktar Mararaan haasa'e booda ani waan lamaan tokko jedhaa isaan affeeraa gala dhaggeeffadhaa, galatoomaa. Wal dhaggeeffannaa, dubbii Hacaaluuti yoo isaan wayya natti fakkaate. Qeerroo egaa baay'ee dubbachuun illee yeroo isaa miti. Yeroo isaa miti, har'a maal wal gorsinaadha dubbiin baay'ee kan barbaachisu. Qabsoon Oromoo egaa akkuma isin beektanii innaa tokko tokkotti ho'ee, innaa tokko tokkotti qorree, innaa tokko tokkotti ho'ee, innaa tokko tokko nu hiisisee, innaa tokko tokko mana hidhaatis nu baasee asiin nu ga'eera. Gara waggaa 50 tureera jechuu kooti, har'a miti kan jalqabame. Waggaa 50 kana keessatti bu'aa bahii meeqa keessa baaneerra. Gartokkeen immoo balleessaan keenya suma keessa jira. Kan diina keenya duwwaa miti. Kanas ta'u sana gaayye qabsoon Oromoo amma waggaa 4 asitti calqabame kun qeerroon Oromoo gamaa gamanaa, gaaraa dakaa, bitaa mirgaan ka'ee mootummaa kanas raasee asiin nu ga'eera. Innaan ana alaa dhufu sana gara waggaa 15f amma umuriidhaan lakkaawwadhee dhufe, waggaa tokko duwwaatti nan ba'a jedhee yaadne. Egaa qeerroon Oromoo isaanis bilisa baaseera, warra nu hidhesi nuunis bilisa baaseera. Jawaadhaa jenna. OPDOs bilisa baaseera, nus bilisa baaseera. Qabsoon kun itti haa jenna. Qabsoon kun itti haa jenna. Qabsoon kun itti haa jenna. Dubbii koo keessatti egaa ilaa jaarraa 16 asitti, waggaa 500 asitti qabsoon Oromoo kun akka ta'utti kan ka'e, akka ta'utti kan dagaage, akka ta'utti mootummaa abbaa irree aangoo irra jirus kan chochoose, akka jiru akka barbaay'ee warra kakataa turanis asiif achi iddoo dhaqannabee kan asiin nu ga'e, qabsoon saba keenyaa kun akka ta'etti daraaraa jira. Akka ta'etti galaana garagalcheera. Galaanni kun immoo waggaa 500 asitti galaana guddaa reef ka'e. Galaana waggaa 500 asitti ka'e kana qeerroon keenya akka ta'utti yoo kunuunse malee, akka ta'utti yoo chochoose malee, akka ta'utti yoo laga ceesse malee, galanii ciisuudhaanii galaanni kun gara ta'e gara hin taanetti yaa'uu hin danda'a. Galaanni kun akkuma dhufetti baduu hin danda'a, darbuu hin danda'a. Qabsoon Oromoo amma laga guddaa tokko gubbaa ga'eera. Galaana guddaa tokko garagalchee laga guddaa tokko gubbaa ga'eera. Lagicha garuu hin ceene. Lagicha garuu hin ceene. Laga sana immoo ce'uudhaa fi humna haaraa kana, humna qeerroo haaraa ka'e kana akka ta'utti ijaaruun nurra jira. Akka ta'utti ijaaruun nurra jira. Ila filannaa jedhu bara isa baranaa dabarsaniiru, bara dhufuu kan qabalee jedhanii kanaanaa jedhanii filannaan hin dhufata. Irraa baqatanis uma dhufaa jechuu kooti. Bara dhuftuma dhufata. Kanaaf saba ofis qopheessaa, saba keessan qopheessaa, ofis ijaaraa, saba keessan ijaaraan jedha. Kana keessatti egaa isaa mana hidhaa duwwaa mana hidhaa isa ture duwwaa lakkaa'uun akka amma ijoolleen amma jettetti waggaa 6 waggaa 3 hidhamne jechuu duwwaa miti. Kan du'es jira, kan darbes jira, kan wareegames jira. Kuni dhiigni ijoollee Oromoo garuu goodaatti hin banne asiin nu ga'eera. Kabajaan asiin nu ga'eera. Warra chochooses chochoosee asiin nu ga'eera. Qabsoon kun karaa qabateera. Karaarra deemaa jira. Qabsoo karaarra deemaa jiru kana akka hin taanetti sharrii diinaatiin karaatti akka nafne hamma dandeessanitti inni beekumsa qabdu beekumsa isaatiin, inni qabeenya qabdu qabeenya isaatiin, inni humna qabdu humna isaatiin nu bukkee haa dhaabbatu. Ila kan dhufnee farra. Har'a kan dhufnee fi galma tokko isinii saaquudhaa fi gaaddisa tokko isinii saaquudhaa fi waajjira keenya isinii saaquudhaaf dhufne. Waajjirri kun immoo gaaddisa Oromooti. Oromoon odaa isaa jala taa'eetu waan baay'ee murteessa. Waan qabsoos, waan jireenyaas, waan guddinaas, waan nagaas, waan hundaa sana gaaddisa sana caala jala taa'eetu murteessa. Gaaddisa kanaa isiniif ijaaruu dhufne. Gaaddisa kana garuu hamma dandeessanitti isinitti hima. Gaaddisa kana nuu kunuunsaa, nuu jabeessaa, akka gaaddisa keessanitti, akka waajjira keessanitti nuu eegaan jedha. Nuu tiksaan jedha. Hattuurraa nuu tiksaa, gantuurraa nuu tiksaan jedha. Ela, nan deebi'e, hattuunis nu keessa jira, gantuunis nu keessa jira. Ijaa kana hattuurraas, gantuurraas galma kana nu eegaa, galma kana kun nu eegaa, nu eeguudhaaf waadaa nuu galaan jedha, nu eegaan jedha, nu kunuunsaan jedha. Warri qabeenya warra abbaa qabeenyaa saba Oromoo keessaa ba'anis yeroo baay'ee maal godhu? Hattuudhaaf qarshii ofii kennu, hattuu sodaataniitu bulu, hattuu sodaataniitu deemu, hattuu sodaataniitu qarshii ofii kennu, galii kennu. Har'a qabeenya keessanii gara saba keessanitti, galma saba keessanii gargaara, bukkee dhaabbadha, hattuu sodaatanii qarshii kennuu dhaaba. Ijaa kanaa isinis hamma dandeessanitti ennaani warra sooddoo kun ennaan argu, warri sooddoo kun Finfinneetti hin beektan malee warra abbaa qabeenyaa Oromoo hunda keessaa warri fooyyee qabu, warri durumsa qabu, warri dureeyyiin durii jabana nugusaati qabee fooyyee qabanii warra sooddoo kanadha. Warra sooddoo kana qajeeltutti nuu qaba. Alaabaa isaan qabatanii dhufanii, abaaboo isaan qabatanii.